maal jedhanii gala waan man jedhu wallaale ormoyyuu mammaaku akkana jedhamitiire callisuuf dhalatti dubbachuuf bagdii jedhe anis yoonuuf madaalu haaluma kana keessan jira kanaaf furmaanni koo maaluma laata Kayruuku ani yoonsi wal baru baay'ee natti tole haalaaf amala kee laalee anis sin jaalladhe ergan si jaalladhe booda si jaallachuu kootiif gaaffii jaalalaa yoonsiif dhiyeessu atis waan antinni narraa fudhatte osoo haala kanaan jirru jaalala mi'aawaa waliin dhandhamachuu jalqabne har'a garuu maal dargamnaan ana badheetti nagaddee kan biraa filatte Kayruuku amaanaan na baadhaa jetti malee na nyaadhaan jettu ati garuu amaanaa karaatti nyaatte balleessaa kan keetiif walaloo armaan gadii gabaabsee siif dhiyeesseera jaalala mi'ooftuu waliin ijaarranne waliin gannu jennee waadaa waliif seenne yeroo dhiyoon booda na biraa fagaatte hiriyaa kee gaafannaan maatii bira deemte jettee natti himte mana kan koo geenyaan bilbila bilbilte garaan na gammadde yoonsi jalaa kaasu haasawuu dadhabde sagalee laafaadhaan waa gurra na buufte cidha na affeeruuf kanaaf na bilbilte barumsa hoo jennaan na jalaa calliste anillee rifadhee yeroon san callise imimmaan harcaasaa bilbilaati hin nyaadhuun dhugu raatee hin jaanje'e halkaniif guyyaan beekuu dhama'e aduun siif baatee natti dukkanoofte akkamiin hubattee waadaa keenya gaddee osoo dhugaan na jaallatte anumaan gaddu akka hojii keetti rabbi siif haalaatu an duraa si shakke garaatu na dide silaa maal godharee wanta rabbi fide sabbaree dhiisuudha anis garaa muree rabbuman kadhadhaa naaf haa baasu hire rabbuman kadhadhaa naaf haa baasu hire Keeru heerumni badaa osoo hin taane wanti hundumtu yeroo qaba mitiire keessattuu ati bara kana qormaata biyyoolessaa fudhatta barumsa kee addaan kutte heeruma filatte kan jaalala kootii haafu kaman barumsa keetii simmarru jechi warra keessanii dhugaa sitti fakkaate hin gowwome isaan si gurguranii gabbara si nyaachuuf jecha ani garuu wannan si dhaam bara dhufullee taatu barnoota keetti deebi'i baradhu barnoonni yoomiyyuu taanaan si fayyada osoo akka yeroo biraatiif haa turu hedduun si jaalladha nagaatti jaalallee koo kan turte Keeruu Huseenii fi godina Arsii Aanaa Roobeetti kan argamtuuf jaalallee kee duraanii Siraaj Nasrooti magaalaa Adaamaarraa. Yaanni keena martee akka warri rooba imimmaan jaalala darra warra maaliif wal baranne seentaa eegaabba yaada kaaniidhaanis ibtuun akka qaba namni wal jaalatu waliin dhaadatu otoo lubbuun jiru akkamiin wal dhaba mata wal qabate deemuu kanama situ narra fuudhee gammachuu joodhumoo kan jaalatti jeeftee hin garree gamma hamtuun sin argini beenuu birraa humoo tunis ni dabartii yoo jiruun jiraatte af tokko tuffannaa natti yaadee tanaa. Si haa ga'u nagaan koo kan kabajaaf kan jaalalaa jaalallee koo kanan akka lubbu kootitti jaalladhu tasammaadhaaf tasammaa koo akkam fayyaa keeti maal taata nagaa akka taatee nan beeka tasammaa koo baay'een si jaalladha akkam baay'ee si jaalladhu immoo beektanatti fakkaata yeroo mara si arguu si waliin haasa'uu si waliin yeroo koo dabarsuun natti tola keessattuu bakkeewwan seena qabeessa magaala keenya keessa jiran walii wajjin yeroo deemnee daawwannu baay'ee natti tola si waliin yeroon ta'u gammachuu adda ta'e tokkotu natti dhaga'ama si dhawuun na dhukkubsa yeroo hedduu walii wajjin galma Abbaa Jifaar deemnee daawwanneerra ani garuu waanan bakka seena qabeessa daawwadhuuf osoo hin ta'in waanan si waliin jiruuf qofa kan hedduu natti tolu hedduu na gammachiisa yeroo ati nagatti immoo sababa hojiitiin fiildiiwwan garagaraa deemtu keessi koo duwwaa waan ta'e natti fakkaata akkan waan tokko dhabeetti nuuf ilaala tasammaa koo si dhabee jiraachuu waan hin danda'u natti hin fakkaatu utoo yeroo hunda si waliin taa'ee natti tola
nyaatiif dhugaatiin illee dhabamee si waliin otoo naasee nan qufa. Sin jaalladha tasammaa ko. Umrii koo guutuu si waliin dabarsuun barbaada. Yoon si dhabeen jiraadhu. Yeroo mara ija koo duraan fagaatiin si arguun barbaada. Asteer Wolde Gabreelis hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa jettee weelliste. Dhugaadha na jalaan fagaatiin. Sirbi kunis waan keessa koo baay'ee ibsuu fi baay'een jaalladha. Yeroo mara nan dhaggeeffadha. Siinis kunoo si affeereera. Hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa. Jaalallee koo tasammaadhaaf kan godina Jimmaatti argamu. Kan hedduu si jaallattu jaalallee kee dhugaa bishaatuudha. Magaalaa Jimmaarraa. Nageenyi koo kabajaaf jaalala karaa dambalii jaalala raadiyoo Oromiyaatiin si haa ga'u. Maaloo waa'ee jaalala keetii yoon taa'ee yaadu sammuun koo boqonnaan argatu. Garuu yoon barreessee bifa barreeffamaan ibsa jedhu jechuma itti fayyadamuun beeku. Jaalleeku ani qaamaanis si bira jiraachuu baadhu yaadaan daqiiqaa muraasaaf illee si dagadhees siin adda ba'ee sin beeku. Lubbuu koo seenaa waliin dabarsine hedduudha waan ta'eef himee yookiin barreessee xumuruu hin danda'u. Safuu ni yaadatta yoo ta'e gaafa maatiin keessan imala deemanii jennaan ati immoo ganamaan kaatee karaa dheeraa deemtee dhuftee wajjin oolle haala gaariidhaan waliin ganqalannee wal dhungachaa osoo waliin taphannu asii jecha wayii dubbattee jennaan anis aareetan kanaan booda siyyuun barbaadu jedheen si biraa ba'uuf taanaan atis akkan aaree fi yaada keessa seenuu koo hubatte harkaan akka ni gad hin baaneef naafoo gorte imimmaan kees boqoo keerra gadi lola'e gajjettee miilla koo qabattee jennaanan anis dafee lafaa ol si qabe achumaanan ofitti si hirkise ati immoo morma koo jalatti maxxantee harka kee garanaa garasiin natti marte boo'icha keetti fufte. Jaallee koo hirkifattee boo'uun kee